Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan keenya biyya keessaa biyya alaa keessanii nu daawwachaa jirtan, guyyaa har'aa kaa godina Harargee Bahaa magaalaa Harar jirra. Sheekan keenya wajjin jirra. Guyyaa har'aa gaa Harargeetti yookaan magaalaa Harariitti maaltu akka gaggeeffame ustaaz keenya nuuf himanii, akkasumas Sheekh Jamaal illee guutuu godina Harargee keessatti hiriirri guyyaa har'aa adeemaa ture akkam akka ta'e nuuf himanii, karaa isaaniitti isin dabarsa, isa wajjin turtii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya, guyyaa har'aa akkaataan itti oolle akkuma dhageessan, akkumanis agartan, majlisa seeraan alaa, majlisa warri wayyaaneedha uummata keenyarra kaa'ee waggaa 27 ulamaa'ii teenya, hayyoota keenya, daa'iiwwan keenya gabroomsaa ture, guyyaa har'aan tanaa akka magaalaa Hararitti majlisa godinaa ka jedhamu san jalarraa jalarraa diigaa dhufee, hawaasni godinaa guyyaa torbaan tokko dura qulfii biraatiin qulfii san gubbaadhaan qeeroodhaa wajjin eega qolloofan booda, guyyaa har'aan tanaa hiriirri guddaan gaggeeffamee magaalaa Hararitti masgiida Araattanyaarraa haga suuraa fardaatti hawaasni karaa gamaa gama guutee walitti dhaabbatee, dirree fardaa sanillee guutanii, achitti qulfiin teenya hamma harkarra nuu kennamtu malee, nama nuti amma nutti nuu kennamtu malee asii yaanu jedhanii achi dhaabbachaa haga tokko dhaabbatanii booda qulfiin fuudhamtee, harka keenyaan qulfii Shee Aadamitti amaanaa kenninee fi gammachuudhaan hawaasni akkasi galanii, koree ulamaa'iin Shee Aadam Tuulaa, Shee Musaa Su'aalaa, Shee Ahmad Watarfaan sheekan keenya bakka buufatan, bakka majlisa wayyaaneedha koree nam 7 keessaan bakka buufatanitti amaanaa sheeyni keenyaas kennee, guyyaa har'aan tanaa biiroo qulqulleessaa, sheekotiin keessa du'aayii godhaa, da'awaa keessa godhaa oolanii akkana fakkaata. Oolmayni magaalaa Harar kana ta'u, iddoon biraalleen yoo majlisni seeraan alaa cufamuullee baate, yoo majlisni seeraan alaa keessaa cufameellee jiraate, aaraa fi dallansuu ka bakka biraatii jecha Haramaayaan, Awwadaay, akkasuma Calanqoo, Qullubbii, asumaan oloof egaa ilaa hanga Hirnaan ol dabarsi Mi'eessoo fi Bordoddeetti illee namni akka jirutti hiriira ba'ee, karaa hunda cufanii, namni heddumminaan karaa cufee lallabsuu isaanii dhageessisaa oolanii. Wanni isaan ja'a oolanilleen tokkoffaa, majlisni wayyaaneedhaa dafee nurra haa ka'u, mootummaan majlisa seeraan alaa nurra tursiisuu keessaa harka haa fudhatu, majlisni federaalaa ka Geetaachoo Asaffaa nurra kaayame, Geetaachoo Asaffaatiin nurra kaayame hatattamaan haa nurraa ka'u, sagaleen keenya haa dhagayamu, majlisni kun bakka nun bu'u, ulamaa'ii teenya bakka hin bu'u, nuti hajjii dhuftu tana ulamaa'ii teenya irraan godhuudha barbaanna, down down majlis jechaa oolanii, akkasuma الشعب يريد تغيير المجلس، الشعب يريد تجديد المجلس waan jiru dhaadannoo akkanaa qabatanii guyyaa guutuu deemaa turanii. Ammas akkasuma ammas furtuun waajjira majlisa ulamaa'ii ummanni filatetti haa nuu kennamu, majlisa godinaa yaada jiru kana dubbatanii, qaamni mootummaa federaalli makkalaakayaan hundi dhufee fedhiin ummataa guutamuu qaba, wanni gaafiin ummataa hatattama deebisuu qaba yaanii yaada kennatanii, harkaan hawaasni deemee qulfii isaan irra godhanii deeman san irraa micciiree, qulfii biraa hareetti godhatee, amaanaa yeroo nama ati itti amantu harkaan nuu gahii jedhanii Shee Aadam Tuulaa kennatanii akkatti oollee. Godinni biraa har'aa gorsa fudhatanii jenna. Akkasuma ammas keessaahuu majlisni federaalaa bakka nun bu'u, majlisni wayyaanee bakka nun bu'u, Maamad Amiin bakka nun bu'u, Umar Kombolchaa bakka nun bu'u, hattoonni haa nurraa dhaabbatanii, meetii xixiqqaan meetii gurguddaan majlisaa kun haa nurraa seeratti haa nu dhiyaatanii kanatti oolanii. Guyyaa har'aa akkasi gammachuun oollee, mirga keenya baanee falmannee, ulamaa'ii, manguddoo, qeeroon tokko osoo dura nafin, Sheekh Aadam Tuulaa, Sheekh Usmaan Durrii faan, akkasuma amma sheekotiin gurguddoon tun nu dura deemtee safan awwal deemtee, nuti safassaanii safii lamadaatti aannee deemnee akkasi gammachuun oollee. Baga gammannee, baga gammaddanii isiniin jedha. Sheekh Usmaan, waan itti dabaltu mee? بسم الله الرحمن الرحيم. Hawaasa keenya warri nu daawwataa jirtan isin hundinuu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kanaafuu insha Allah, alhamdulillah haa jennu, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Dalagaa dalagamte kana rabbiitiitu gartee dalagee, eegasii hawaasni keenyallee haa galatoomanii, waa hedduudha gartee dalaganii. إنا فتحنا لك فتحا مبينا yoguunii fi gartee ta'u Ummata gaafa saniitiin liyaghfira laka Allahu jee, teenya ta'arraatu liyansuraka Allahu dhagartee taate. Kanaafuu deemnee tarkaanfannee bakka kana geenye eega Rabbii diigaa wooma gartee Ustaaz Sheekh Jamaal gartee naan dura dubbatan naafeef hin dubbatan jaayyuunii fi gartee dubbii nafte malee deemnee bakka kana geenye wal qabannee tokko taanee gizee hundaa'uu keessaa fi alaanis wal dhageenye wal quba qabaachuu, du'aa'iinis wal bira gartee jiraatu. Rabbiinis Quraana keessan la in shakartum la aziidannakum, yoonii fi gartee waan inni isinii godherra na galatoonfattan isiniifin dabala je'e. Wala in kafartum, yoo qaalii kiyya gartee dhiiftan azaabni kiyya jabaadha Rabbal izzaan gartee ja'a. Kanaafuu deemne egaa arma geenye. Hajjii fuulduraa tana majliisni araddaarraa hanga gartee federaalaa oliitti nurraa jijjiiramee hajjii godhuudha hawwiin keenya. Ana inda dhanni abdii, Rabbiin hadiis alqudsii keessatti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam an bakkuma gabroottan kiyya itti na yaadanittiin jira waan je'eef, nuti yaanni keenya hajjii ummata keenya ka ummanni itti taphatan seerri majlisni gartee abbaa isaayyee ummanni wayyaanee kaa'e itti taphatan kun jijjiiruudha feenaa. Dhaamsa hanganumaan qabaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaanii keenya dhufanii biyya isaanillee Qabsaa'ota guyyaa har'aan tanaa biiroo tarakkabe keessaa isaan tokko warra koree torban hawaasni bakka buufate sanirraayi bee isaanis waan itti dhaga'ame fi yaada qaban asumaan dabarfatu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, guyyaan har'aan tanaa nuuf guyyaa jabaadha. Akka guyyaa Badiritti eeggachaatis turre, ilaalachaatis turre, Rabbiin akkasumatti nu mirkanse. Har'aan tana bakka silaa imaammannee fi akeekkanne san geenyee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu deeggaree nu cinaa dhaabbatee haala nuti hin yaadinii fi yu'aahuu nuti ittiin karoorfatiniin har'aan tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu milkeessee biiroo san harka qabannee seennee keessatti du'aa'ii goonee achirraa dabarsinee akkasitti ammallee hunoo galgala kanallee eegas boodallee itti deebinee ammaan tana achirraa as deebinee iddoo kanaa jirra. Kanumaafuu gammallee gammadaan isiniin jaa, baga Rabbiin nu gammachiise. Garuu qabsoon keenya kana qofarratti hin hafu, qabsoon ganaadha nu hafa. Kaayyoon keenya ilaa federaalatti ummatoota kanarraa ummatoota dhimma islaamaa kanarraa gara dhimma islaamaatti akka jijjiiramuu barbaadan. Umraa warri deemu Ramadaana kana keessa yoo Rabbi jee, akkasumatti hajjiillee namni deemu dhimma islaamaa kana kan geggeeffatan ummata ifii filatan ahlu sunnati wal jamaa ulamaa'ota keenyarraa kan hawaasni itti gammaduu fi bakka buufatuun akka ibaadaa isaanii tana geggeeffatan kaayyeeffanneeti jirraa. Kaayyoo kana Rabbiin galmaan nu haa gahu. Isinilleen baga gammaddanii. Qabsoon keenya kana qofarratti hin oolu waan ta'eef jecha itti fufaa, du'aayiidhaanis waan barbaachisaa ta'e hundaanuu nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Galatooma, ulfadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waraqaaleen kunis waraqaa yeroo Sheekh Abdurrahman Muudaa irraa qabee ulamaa'ota keenya irratti tokko tokko ashabbaarii akraarii yeroo gabaabduu keessatti mootummaan akka seera jala oolchuu jechuun barreeffamaa ture. Akkanumatti ilaaluu dandeessanii sunilleen gaafa Sheekh Abdurrahman Muudaa barreeffamte, ulamaa irra barreeffamte. Sunilleen akkasuma gaafa Sheekh Abdurrahman Muudaa barreeffamte. Akka seenaatti majlisni duraa booda hundinuu akka ulamaa irra qabsaa'u, warra tooyidaa irra qabsaa'u barsiisuudhaaf kaa'anii tunisanii akkas qofaa tana qofaa miti. Tunillee gaafa Sheekh Abdurrahman Muudaa barreeffamte, ulamaa irra barreeffamte. Akkasuma ammas waan dhiyaattu gargaaruu qabdu Sheekh Abdurrahman Muudaatu laal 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 Mooti Sheekh Abdurrahman Muudaatu hangam qabdu laal. Waraqaaleen dirritu waraqaalee adda addaan ulamaa irratti barreeffamte darzanaan jirti. Maqaa nama tokko tokkotti ulamaa irra barreeffamte qabdi. Warri zabanaayin haada nyaate tunis zamana eenyu barreeffamte? Tunis laal, ጉዳዩ በጸረ አክራሪነት አክራሪነትና ጽንፈኝነት ዙሪያ አባባን አማራ ሁጋ ብዙ Ni ulfaata bar jechummaa isaa kunuu. Kunis zamana dhiyoo tanaaf barreeffamee waggaa tokko dura. Kunilleen akkasumatti dhimmi Waa'ee shororkeessitoota Subhaanallah. Ilaala. Hajuu kunillee isaan irratti katabamee, shororkeessitoota jechuun katabamee, akkasuma ammas kompiitaraa fi kun hanqatee kunillee harkaan katabamee. Rabbi harka isaanii haa ciru. Yoo isaan qaceelloo isaaniin katabamin. Waa'ee Kunis masjida. Akkanumatti waajjira gumii dhimmoota Islaamaa godina Harargee Bahaatiif Harar, dhimmi isaa waa'ee walgahii yookaan muhaadaraa seeraan alaa geggeessuu dhorkuu kana ilaallata jee barreesse. Kanas obbo Zaakir Sheekh Mahammad Saalih barreesse. Waraqoota akkanaa kana guuraa oolle, Rabbi isinitti haa agarsiisu. Waraqaan dhukaasni nurra banamaa ture, ka dahaninnatti katabamaa ture, ka makalaakiyaa katabamaa ture, ka ol katabamu, ka gad katabamu, insha Allah ilmi Rabbiitiin harka keenya jira. Gaafa Sheekh Abdurrahmaan Muudaatirraa qabnee haga ammaatti qabsoon nurra godhamaa turte akkasitti harka keenya galtee, baga gammannee, baga gammaddanii isinin jenna. Nuti illee gammanne, isinillee nu gammadaa jenna. Qabsoon har'aan tana magaalaa Harar keessa gaggeeffamaa turte yookaan godina irratti gaggeeffamaa turte kana fakkaataa. Majlisni bakka biraa kan godina Jimmaa, kan Arsii cuftinuu iccitiileen akkanaa tun haga baatutti akka harka isaaniitti hin deebine, uummanni nama isaaniif tahu, nama isaanirra duulu osoo hin ta'in haga filatutti akkanaati gaa tanaa dhaabbataa. Hattoonni har'a akkasi salphatanii, akkasi qaanawanii, akkasi bakka seenan dhabanii, dhiiroo maaluma jaalala biyya irraa. Alharbu sijaal, lolli gaasilaa taraadha, beekamaadha. Akkasi gammannee, baga gammaddaniif hin jenna. Oolmayni guyyaa har'aa magaalaa Harar keessatti yookaan godina Harargee Bahaa keessa kana fakkaata. Harargee dhiyaallee kanuma inshallah asirra laallatee warri biraallee itti haafufuu jenna. Amma booda wanni majlisa jaan hattoonni wayyaanee hambaan Ahbaash hanafe nun bulchu, bakka nun bu'u, down down Ahbaash jechaa olii har'a qeeroo bakka jirutti bahee walitti garagalee magaalaa qawxii godhee qub tokko dhaabee akkanaati gaa. Baga gammaddan, baga gammannee isin jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam. Ana immoo hedduun gammadee, isin akka gammaddanii. Waraqaa tana garamiin deemtan, sheekh? Anillee yeroo hedduun kun hojii qaba, hojii irra hojjeta, waan irra hojjetee jira. Yeroo hedduun majlisaan amata amatarraa gaafa majlisaan hidhamin hin qabu. Bakka hedduutti hidhame. Bakka irra hiriiratti bahan keessaa bakki nan ittiin ari'amin, bakki na jala bu'in, bakki daalinnatti nan barbaadin hin jiru. Keessaa kaarramin leefaa ayata Quraanaa wajaahiduu hojii hin deemta jedhanii amma dura achitti kitaaba tokko irratti ayata Quraanaa keessaa barbaadanii, waan isaan hin feene osoo irra barbaadanii, wajaahiduu ayata tokko harkanii, amma kun mana kee hin jiru jeen jechuudha. Ee, hin jiru mana kiyya. Masgiida Rabbii hin jiru? Ee, ni jira. Mada kijibaa faraddu jeen jechuudha. Waan feete fidi, haaduu ooma feete nan murteessaa, mana isaatis mana hunda jira. Naaf inninis waa kana keessa waan takka illee garaagarummaa hin qabnu, ilaalcha keenyaatu adda malee jeetiin akkasitti dubbadhe amma dura waggaa 6 dura jechuudha, waggaa 7 dura. Akkasi gaa har'aan asii kanatti oollee, biiroon cufamtee nu keessa oollee, xaxxaragaa oollee, qulqulleessaa oollee, qulfiin isaan ulamaa'ee jirti. Achitti warri hujjaajonni hokkuma hin qabne manguddoon teenya baadiyyaa irraa dhufanii hajjii gatiisii gaafachuu dhufne jaaniillee nu waggaafatanii, waa xiqquma hafe obsaa jenneen. Akkasi quba qabaadhaa, hajjiin amma booda ulamaa'ii teenyaarraanii, hayyoota keenyarraanii, isaan kanarraan hajjiin godhamu teessi. Akkasi quba qabaadhaa. Isa sheekota sheekota sheetaanii koottaame koottaame waan har'aan kanatti ooltan. Kota waan ajaa'ibaa deemu jira asii. Waan uummataaf illee gammachuu irratti oolle kana ibsa. Obboleewwan, isin ammoo agasiif share godha. Ustaazawwan hedduun as jira waan ta'eef, dhufanii yaada jiru hunda isiniif ibsa waan ta'eef, share godha, share share godha hundi keessanii. Akkanaati gaa, baga gammaddan, baga gammannee isiniin jenna. Akkuma guyyaa oolletti hurkaa guyyaatiin, qabsoo guyyaatiin jirra. Allahu akbar jenneeti takbirtaa irraa buqqisaa oollee, ispiikaraan uummata dura deemnee dubbachaa oollee. Yeroon teenya nutti aantee, ulamaa'iin dura aananii, nutis ulamaa'itti aannee, deeggartoota ulamaa'ii, ulamaa'illee miti. Itti aannee akkasitti guyyaa guutuu akkasii oollee. Baga gammannee, baga gammaddanii, isin jaalanna. Kottaa warroonni koomentii barreessanii suuraa kana hunda nu kaa, seenaadhaaf nu kaa, waraqaa kanneen isinii barreessan tanadha warri barreessan. Seeratti bulmaataa jedhanii kan isaan qopheeffatan fa'a kunis akkana waliin oolle masgiidaa jedhanii waajjira dhimma Islaamaa aanaa Masgiidaan diigan. akkasitti Masgiidaan diigan. Waraabaa warra qulfii rakkabsiifne keessaa dargaggoota babbareedaa akkanaa kana Ashrafuddin jedhanii, kanas yookaan Umar Ismaa'il jedhaniini, warra hawaasni filate keessaa tokko. Inninis waan jiru haa jedhu. Asmaan yoo inni gartaa miti asmaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daawwattoota keenya, akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Hawaasni ba'aa guddoo takka har'aan tana fuudhee nurra kuffisee nurra ciisee akka lallaaffannee jirra. Ba'aan tun gaa inshaallah eega rabbiitii hawaasa keenya qabdii hawaasa keenyaatu nu cinaa jira. Fedhii hawaasa keenyaa inshaallah haga dandeenyetti ni tattaafannaa waan lubbuun nu keessa jirtuuni. Miidhaa hawaasni keenya har'aan dura miidhamaa ture hundaa'uu warra madaa san gartee godaannisa irraa haqu rabbiin nu haa godhu inshaallah. Wanni kun gaa ba'aadha. Isiniif gammachuu nuuf gadda warri ba'aan tun irra dhufte jechuudha. Maaliif amaanaa uummataatiin nurra kaayame ulamaa'itu nu kakachiise harka nu qabsiise hadiisaa quraanaan nu kakachiisanii hedduu ba'aa gaaraa fi dachiisamiin diddeetitu gartee gama keenya dhufee jira. Kanaaf inshaallah akka hawaasatti rakkoo nurra turte firraa kaasuudhaaf gammachuu guddootu nutti dhaga'ama. Akka nama itti gaafatamummaan irra jiru tokkotti hedduu namatti yaaddoon namatti dhaga'ama. Waalaa kullaan namni isiniif duubaa qabu waan takka illee yaadu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goototaa fi sheekotaa fi hayyootaa fi abbootii qeeroo keessaa warri guyyaa har'aa qeeroo dura deemaa ture sheeka kana fa'aa sheeka kana maqaa isaanii sheettaajuu jedhaniini masgiiduma arattanyaa irraa lallabuu malee takkaa qilleensa irratti hin baane osoo beekaan jiru Ustaaz Ahmadiin Jabal dhiyoo takka jedhe osoo beekaan jiru beekamaa qilleensa irratti daawaa godhu jira sababni isaatis miidiyaadhaa jedhe beekaan nuti qabnu warra akkanaa kana osoo beeytonni jiranii beekamaan jechuudha kunillee namaa miti beekamaan isaa daawaa godhu beekaanis beekamuu qabaa isaanis mee waan isiniin jedhan waan isaanii dhagahame asumaan ergaa dabarfatan. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyyaa biyya tana keessa jirtanii fi biyya alaatis alhamdulillah ijoollee teenyaa ulamaa'ii teenyaa rabbiin umrii isaanii rabbi nu haa dheeressu akka ishee Adam Tuulaadhaa haa akka ishee Usmaan Durriidhaa alaa fi qeerooti inni wallaahi siin ja'a gaafa wayyaaneen jirtus hogguu takka takka hafuura baafatee hin beeku du'aayii godhu abaaruudhaan hay isa hidhuudhaan gizee hunda isa barbaadan takka booda deebi'ee hin beeku rabbi umrii isaanii rabbi nu haa dheeressu. Inni qeeroodha gaafa sanillee jeeyina dhugaadhaadhaati haa rasaasaas kanuma hin sodaanne hidhaa kan hin sodaanne ka gizee hundaa'u isa hidhaa oolan ka barbaadan ka manasaa halkanii guyyaa isa jala deeman hogguu takka illee hafuura hin baafanne barsiisuudhaas darasaa nama 3,000 4,000 ol barsiisaa jira. Kanaafuu halkanii guyyaa da'awaa godhuudhaan hafuura irraa hin baafanne biyya guutuu tana keessa deemuudhaan halkanii guyyaa hirriiba dhabee mana kiyya hin ji'u. Rabbiin ulamaa'ii teenyaa umrii isaanii rabbi nu haa dheeressu. Sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaatis wallaahi haa ol ka'ee deemuu hin dandeenye karaa kanarratti akkam fedhe haa ta'u jee wallaahi halkanii guyyaa hogguu takka illee hafuura hin baafatu jechuudha. Kanaafuu uummanni haawwan ammaas qarree fi qeeroodhaas umrii rabbiin nu haa dheeressu. Ulamaa'ii teenya umrii haa dheeressu. Warra ammaan tanaa aangoo mootummaa teenyallee rabbiin hamtuu rabbi isaanirraa haa qabu. Kanallee ammaas warri biyya alaa jirtaniis alhamdulillah gammannee rabbiin isin haa gammachiisu. Khayrii hundaa waliin rabbi nu haa qabu. Sharrii rabbi nurraa haa qabu. Akkanumatti wal faana warra ammaas jiruus warra ammaas ol jirullee rabbi nurraa haa buusu. Waluma faana tawxiidatti rabbi nu haa deebisu. Warra tawxiidaa rabbi aangoo guututti rabbi nu haa gonfachiisu. Kanaafuu warri keessa jirtaniis biyya alaa jirtaniis baga gammaddan gammannee alhamdulillah qulfii har'aan tana fudhannee guyyaa sha'abaanaa guyyaa 14 jechuudha boruu 15 jechuudha. Rabbiin fatxii rabbiin nu godhe rabbiin nu nassare alhamdulillah. Naannooti naannoo Harariitiis fudhannee jirra. Ammaas godinaatiis fuunee jirra. Alhamdulillah guutuusaa rabbi nu haa gonfachiisu. Rabbiin uummata keenyaa hajjiidhaas warra suduudaan godhu rabbi nu haa godhu. Gatii ol kaatellee rabbi gannu haa deebisu. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa ka dhiiraa ka dhalaa ka xiqqaa ka guddaadha. Ka keessa jirtan ka ala jirtan baga rabbiin isin gammachiise. Rabbiin umrii teessan rabbi isin haa dheeressu. Kanaafuu sheeka keenyaas umrii isaanii ulamaa'ii teenya rabbi nu haa dheeressu. Ijoollee qeerootis rabbi umrii nu haa dheeressu. Qarree teenyaas rabbi umrii isaanii rabbi nu haa dheeressu. Khayrii walitti nu haa qabu. Baatii soomanaatiin rabbi nu haa afu. Baatii Ramadaanaa nu afee warra soomanee keessa bu'aa buufatu Rabbi nu haa godhu. Kanaafuu akhiru da'waana alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Egaan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan keenya kan taatan hundinuu kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtan kan daawwachaa jirtan odeeffannoo qophii qophii odeeffannooti. Egaan kan daawwachaa jirtan Hiliif Maltiimiidiyaa Piroodakshinii ergaa kana namoota hundaa'uu biyya keessa biyya alaa jiran hundaa'uuf sheer sheer godha. Ergaa ustaazawwan keenya sheekawwan keenya akkanatti ilaali fakkii dhummaa isaan illee hedduu nama gammachiisu hedduu nama boonsu. Namoonni akkanaa kunniin osoo jiranii namoonni sifaa islaamummaadhaan qabne hedduun afoo deemaa turanii amma isaan kana duukaa yaana inshaallah hundi keessan ergaa kana waliin dabarsa kan daawwachaa isin jirtan qophii odeeffannooti Hiliif Maltiimiidiyaa Piroodakshin waliif dabarsa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.